Yanagari. Inko jole kan biyya keenya, kan waldaa keenyaa fi kan hunduma keenyaadha. Ani ergaan qaba har'a isiniifi yoo dhalateera anaaf siifis. Kids, Waaqayyoon na eebbisuu biyyaaf ta'a, sabaaf ta'a, waldaaf ta'a. Ati koon qaanuuf tu miyoona dhannee harmeeffaatiin wayyaanaa bitaa jirtu irratti hama. Yesuus dhalateera. Waaqayyoon jaalalaadha, jaalalli dhugaan jaalateera. Ayyaana gaarii.